Wallaahi isin akkanumatti beekamuu feetan mi? Akkasimi TikTok irratti mucaa bar viidiyoon tiyya biyuu anta mucaa 35 K ነው እኮ ያገኘችው። What are you talking about? Akkas feetanii isin. Mucaa YouTubein tiyya guddatte bar mucaa nam 900 bar subscribe. Tuni masaakiinaan siin jaa obboleessoo. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة رمزاء آمان وعنوان السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraan dursee obboleeyyan kiyya ka islaamaa na afeeruu keessaniif jazaakumullahu khayran wa baarakallahu fiikum wa rafa'a allahu qadrakum. Cufa keessaniifuu rabbii yaadaa muraada keessan rabbi isiniif haa guutu. Haajaa teessan tafacaate cufaatu walitti isiniif haa qabu. Addunyaa fi akhiratti rabbi jiruu gaarii isin haa jiraachisu. Addunyaa fi akhiratti rabbi isin haa milkeessu. Umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin rabbi isiniif haa kennu. Haadhaa fi abbaan keessan yoo jiruudhaan jiraatan rabbiin haadhaa fi abbaa keessan umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin rabbi isaaniif haa kennu. Yoo tokkoon isaanii yookaanuu lamaanuu isinirraa du'an ammoo rabbiin rahmata isaaniif haa godhu. Qabri isaanii rabbiin caffee caffee jannata haa godhuuf. Galmee isaanii illiyyiinitti haa galmeessuuf. Kitaaba isaanii warra mirgaan fudhatu rabbi isaan haa godhu. Ma'an nabiyyiina wassiddiiqiina washuhadaa wassaalihiina wahasuna ulaa'ika rafiiqaa jira gaggaarii san waliin rabbi isaan haa godhu. Nutillee hanga addunyaa tanarra jiru rabbiin kaatimaa teenya rabbi nu haa tolchu. Warra diina islaamaatiin dhaabbatu rabbi nu haa godhu. Warra diina islaamaatiin taa'u rabbi nu haa godhu. Warra diina islaamaatiin ciisu rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan keenya biyya adda addaa keessatti warra dararamaa jiru rabbiin isaaniif haa dirmatu. Keessaawuu obboleeyyan keenya biyya Su'uudii keessa warra jiru rabbiin isaaniif haa dirmatu. Mana hidhaa keessa warra jiru rabbiin isaan hidharraa baasee rabbi nu haa gammachiisu. Lubbuu teenyaa fi maatii teenyaa fi biyya teenyaaf dabarsinaa ja'aniititi biyyarraa bahanii waa biyya isaanii jibbanii hin baane akka isaan niyyatanii olitti rahiimur rahmaan isaaniif tola oolee rabbi biyya isaaniitti isaan haa deebisu. Haala biitii tun nagaya qabduun haala biitii tun horii qabduun rabbi isaan haa deebisu. Biyya teenya tanallee rabbiin biyya nagayaa rabbi nu haa godhu. Nama biyya tanaa fi orma miskiina kana hamtuun barbaade rabbiin hamtuu isaanii isaanitti haa deebisu. Akkas jechaatiti dardaraa fi islaamummaa jama'aan masgida kanaa quwwatu diin akkas jedhe. Awoo rabbiin quwwaa mu'mintootaa san rabbi nu haa kennu. Quwwaa akka sahaabootaa san warra diina islaama irratti laa yakaafuuna fillaahi lawmata laa'im uumaa takka rabbi irratti jalla jalaalu rabbi warra hin sodaanne san warra akka isaanii san rabbi nu haa godhu. Jama'a tana ni beektaa masgiida cufaatu anuma yaamanii yeroo duraa akkuma keessanii kana gaa mooraaliinis maasha Allah egaabo namuutu mooraalii qaba diina islaamaatiif daliina jedhanii yeroo lafaa ka'an san rabbiin mooraalii tana akkanumatti nutti haa qabu beete yeroo xiqqoo immoo xiqqoo booda dhadhabamaatitti dhuftiiti isin ammoo warra dhadhabamu odoon ta'ini mooraalii tana akkanumatti rabbi isinitti haa qabu. Maaliif ani akkanumatti deddeemeetitiin ijoollee dardarootuma akka keenyaa kana muwaadaraa na yaaman anis bakka fadha yoo na yaamanis numaan dhufaafi yaadaas diina irratti waliif jijjiirra akkamitti cimnee deemnaas naan ja'ani kan nama cimsiisee nama oofu rabbumaan ja'an jalla jalaalu rabbi eegasii ammoo muqawwimaa taatu jira nuti waan nu barbaachisu obboleeyyan kiyya ka islaamaa jama'aan tun yeroo dheeraa inuma yoo nuti duune boodallee namni biraatis akka fuudhee deemu nus jama'aa amata lama booda san booda dhabamtuu miti. Maaliif ni beektanii jama'aa akkasii hedduu takkaan agarega akkuma keessanii kana mooraalii gisee duraa mirqaana qaban diina islaamaatiif daleena ja'aniititi wali qabamanii naaqana cufa faxara cufa hiraata cufa wajji nyaatan saahiboo wassaaf gichi gichi paa ni jirtii miti. Saahiba wal jalaa hin dhabaman san booda amata lama booda as kutanii achi kutanii GPS dhaan masgida keessa barbaadduun hin agartuun siin jedha. Maaliif ni beektaa? Muqawwimaataa jira, obboleeyyan kiyya, muqawwimaata nama barbaachisu. Akka hogguutuu isin jabaa hawaasa ganda keessanii kanaaf, ganda garaadaa, ganda qincibaa jaamaami gandi keessan. Ee, ganda qincibaatii miti, ganda cimaa Rabbi isin haa godhu. Qinciba san Rabbi isin irraa haa jijjiiruuti. Ee, sani muqawwimaata nu barbaachisuutu jira. Nuti dura hawaasa dhiisi laal, nuti warra jamaa keessa jiru. Amiiraa jira, da'awaa proogiraama koordineetaraatu jira, barreessaatu jiraami. Nin dogoggore? Akkasuma miti? Isin dura warra waan akkana akkanaatiin deemu, muhaadaraadhaan warri oofu, isin nama kaanirra adda taatanii warri mul'achuu qabu isin. Ammaan tana beekamtii hawaasa keessatti hin qabdan. Oduu jettanii yeroo diina islaamaatiif dalagaa dhuftan, masgiida keessan kana akkaataa amma jirurraa, maashaallah, ammaa ni bareeda, daran masgiida keessaniif yeroo kana jechaa dhuftan beekamaatti dhuftan. Oo, inni bar amiira keenya bar, inni bar da'awaa kan nu godhuu bar. Beekamummaan san daaraa akkasiin hin goone. Jama'aa meeqa daaraa gooteefin siin jaa bar. Jama'aa meeqa dheengadda Rabbii jecha wal jaalannaa ijoollee waliin jettee footoo wajji kaatee Facebook irratti Jumma Jaamii, Jummaa VIP, Jummaa Jamiil warra waliin jee, ammaan tana cufni isiitu bulookii walirra dhaabdee jirti. Maaliif ni beektanii? Ikhlaasaa tokko tegaa. Gizee beekamte ani hootu dhufaa bar. Gurbuma tokko har'aan tana masgiida kana keessatti ishaa'ii booda daqiiqaa 10, 15 dhaabbatee haasawa, hawaasni ni jaalataan gurbaa san. San booda maaliif khutbaa nuun goone ja'aniin bo'ati. Gurbaan san khutbaa godha, hawaasni isa jaalachaa dhufa. Har'aan tana saahiboo jetteetuma gaabbinaa warra seentan atumaatu tuutu dura haasidatti ta'a. San booda wal balaaleeffachuu, yoo inni salaachise ani hin salaachisu. Yoo inni haafizul Qur'aan ta'e ati Qur'aana hifzii hin qabaanne, guyyaa Ramadaanni dhufe anis Qur'aana qabadheetiin salaachisa. Xiqqeenya moo xiqqeenyaa miti tun? Odoo haafizul Qur'aan jiruuti ati Qur'aana qabattee nu salaachista. Jamaa meeqa bara akkanaan agarre deemee ani cammee akkunuma xarafa sanfaa taa'eetiin laala ijoollee walitti. Jamaa seeni naan jaan hin seenu, an nin beeka beete, daaraa na godhuuf deeman anumaa booda. Imaanuma xiqqoo tana mo'onnooti suldii taniin qabu tana tanumaa na keessaa fuudhuuf deemanii achumatti hin jaan. Obboleessoo, dura waan godhuu qabnu jira, muqawwimaata nuti. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, sadarkaa ifitti godhuu miti, nama dura dhaabbadhee guyyaan haasawu an amal lamaan lubbuu tiyya irratti wallaalummaa kiyya waliin amal lamaan ifirratti qabsoo godhee, amal lameen san, jaalowwan kiyya ka islaamaa, salaata subii salaatee galeen beeku an takka. Maaliif? Chaarjii godhachuun dirqama gaa. Tiyya haasa'uu fedheetii miti. Chaarjiin dirqama. Chaarjiin guddoon taqwaa Rabbiiti. Sodaa Rabbii Rabbiin waa gannu. Taqwaan mudawwara qaxarii fi imaamata akkaan tana amma itti mammarru tana isii mitii bar. Sodaa Rabbii. Gabaabdutti waan Rabbiin jalla jalaalu Rabbii godhaa nuun jee jaalalaa fi xiqqeenyaan if gad qabinsaan godhu, waan lakkisaa nuun jee jalla jalaalu akkasumatti lakkisu, wasana inni nuu kaaye subhaanahu wa ta'ala dabaruu dhabuudha gabaabatti. Tafsiira ulamaa'ii finna yoo jenne wayaxuulul kalaamin isiniin ja'a. Eeganaa iimaanni keenya jabeessuudha, obboleeyyan kiyya. Iimaanni keenya jabaa ta'uu qaba. Waan akkanaafaa waliin haasa'uuf dhufne har'aan tan. Iimaana keenya waan jabeessu waa hedduutu jira, jaalawwan kiyya islaamaa. Guddaan isaa Rabbii keenya jalla jalaalu Rabbii maqaa isaatii fi sifaa isaatiin isa gabbaru. Rasuula sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama isaan beeku, Qur'aanaa fi hadiisatti dalagu, Qur'aana wirdii guyyatti yoo xiqqaatte juuza takkamaa hin taane achirraa ol dubbisuu dandeessan. Walitti gaggabaabsinee kaayyoo teenya gaggabaabsuun qabnuun siin jaabar. Juuza takkarraa ol guyyaa jirtu dubbisuu dandeenyaa, jaalawwan kiyya. Mubaayil sa'a meeqa qabda? Daqiiqaa meeqa Qur'aanni juuzi tokko? Yoo suuta jettee oofte daqiiqaa 20 keessatti ni fixa. Wirdii teenya zikrii ganamaatii fi tagalgalaa keessaa'uu, jaalawwan kiyya ka islaamaa, ta salaata duubaa yeroo imaamtichi assalaamu alaikum warahmatullah, assalaamu alaikum warahmatullah yoo jee, anaa fi ati kophee teenya fudhannee deemuun nuuf hin baqqaatun isinin jaa. Aboo, wanni tun waajiba laa wa rabbil kaaba waajibaa miti, garuu anaa fi ati muqawwimaata jabdu darajaan isii wayi safaaxaadha. Salaata sunnaa guyyaa keessatti sunnaatu jira, sunnaa babbareeddu. Zuhurii dura 4, zuhurii booda 2, maghriiba booda 2, ishaa'ii booda 2, subiidhaan duratti 2, 12. Namni Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama salaata waajibaatiin maletti guyyatti raka'aa 12 tikfatee je. Kamaa fil hadiith alladhi rawaahu al-imaamu Muslim fi sahih rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a, Ummi Habiiba irraa dhufe radiyallahu anha. Allahan jalla jalaalu jannata keessatti mana isaaf ijaaraa je. Isinii fi maatii teessanuu Rabbiin jannata keessatti mana isiniif haa ijaaru. Isii 12n tana tikfachuu, yoo xiqqaattee salaata witrii raka'aa takka ammaan hin taane isii saniin cufu. Salaatul leeyliin dirqamaan isiniin jaa, jaalowwan kiyya islaamaa. Akkamitti audience keessan face gootu? Zikrii ammas mutlaqaan baana beek. Nuushta ganamaatii fi tagalgalaa, masgiida yeroo seentu baatu, sagaraa yeroo seentu baatu, yeroo teessa, yeroo dhaabbate, biyya takka yeroo dhoyte, yeroo gal, laa laa laa, mutlaqa zikrii hogguutu. Laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Subhaanallah walhamdulillah wa laa ilaaha illallah wallahu akbar, subhaanallah wa bihamdii, subhaanallah wa bihamdii, subhaanallahil aziim, laa hawla wa laa quwwata illaa billah, astaghfirullah jechuu. Astaghfirullah gosa meeqaatu jira? Salawaat ala nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, sallu ala nabi. Isii tana zikriidhaan soommana isniina, kamisa, 13, 14, 15 soommanu, ilmii qara'uu, da'awa irratti hirmaachuu. Yoo xiqqaatte waa 10 isinii himi, allakaawutti hin jiraa beeka sammuu tiyya keessatti. Ilmii warri dura qara'uu qabu eenyu? Quwwatuddiin jama'aa ganda garaadaa isini. Yoo ilmiin hin jiraanne uumaa takka faayidaan qabdu gaa. Fi ammas ijoollee ammaan tana as dhuftanii masgiidatti salaattan, jama'aa teessan qeerroo Nabi Muhammad tana salawaatullaahi wasalaamu alayhi isaan jajjabeessaa, isaan waliin walitti ida'aman isiniin ja'a. Walitti ni ida'amtanii? Isaan namuma gaariidhaa miti? Een xiqqoodha bootun. Shakkii irraa qabdanii? Jama'aa tana seenuuf isin qophiidha? Mee warri seentan? Hoo nama xiqqoo baase gaa. Hoo ganda garaadaa dagaala hoo isin boo. Jama'aa seenaa, seenaa isaan wajji seenaa, takka taha, guddisaa masgiida keessan kana qaba ol deemaaniin isiniin ja'a. Dardaraa fi islaamummaa ammaan tana irra hedduu dardaraa yoo laaltan fitnaa ajaa'ibaatiin nu mudate wallaahi dardara. Fitnaa ajaa'ibaa, iimaanni keenya laafa bidaayatan min nafsi. Akkanumatti kabajaa na gootanii, sadarkaa na gootanii na yaamtan malee irra hedduu dardaraa amma iimaanni keenya laafa. Diina islaamaatiif akka hin laffaane kan nu godhu takka kana, iimaanni keenya laafa jaalawwan kiyya. Akka waliin jenne iimaana keenya wanni jabeessu waan san hogguutuun isiniin ja'a bara. Waan dhiisamuu hin taane ni jiraami. Proogiraama arraan tanaa mobaayil namuutu smartphone qabaa miti. Achirratti nootii sanirratti proogiraama haqamuu hin taane, balaan fee buute balachuu hin dhiisuu hin qabaanne akkasii baafachuu qabna. Sa'aa tana qur'aanaan qara'uu qaba, qur'aana dhiisuu dhabu. Akkasitti karoora baafachuu qabna. Wanni guddaan nuti irratti dalaguu qabnu maali ni beektanii jaalawwan kiyya islaamaa? Iimaana keenya jabeessu. Ammaan tana iimaanni hin jirtuun isiniin jaa jaalawwan kiyya. Iimaana jechuun ulamaa'iin ahlusunna wal gamaa yeroo fassartu jecha dhugaa san laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah tayyattu san salawaatullaahi wasalaamu alayhi arrabaan jechuu, eegana qomaan dhugoomsu, eegasi rogowwan qaamaatiin dalaga irratti bobbaasu, kun iimaana. Yaziidu bixaa'a wa yanqusu bilmaasiya. Yeroo Rabbiidhaaf jalla jalaalu Rabbii ajajamaa dhufne iimaanni keenya ida'aa dhufe. Yeroo dilii hojjechaa dhufne ammoo wal iyyaadu billaa iimaanni keenya irrachaati dhufa. Gararreen iimaanaa laa ilaaha illallah jechu. Irra gada'antin iimaanaa karaa keessaa waan nama miidhu fuudhuun sanilleen iimaanaan isiniin ja'a. Iimaanni kun jaalowwan kiyya islaamaa rogo qaba. Rogni iimaanaa meeqa? Arkaanni iimaanaa meeqa? Meeqa jette? Baarakallahu fikum. Arkaanni iimaanaa jaha. Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. كما في الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيحه رحمه الله وأكرم من حديث أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه. أتشي كيستي جهانونجي ربي تي أمنو، ملائكة إستي أمنو، كتابتي أمنو، أكاسيمي رسول توتتي أمنو، قيا قيامة سنتي أمنو، قدر خيري في شر إسا أي هلوه ومره سنتي أمنو. رغن إيمانا جهان كان إيماني جالوان كي كإسلاما mi'a qabanii beekanii imaanni waanuma arraba irratti deddeebisanii miti bar. Tanaas rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi hadiisa imaam Muslim sayyaa isaa keessatti fide rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a Abbaas ibn Abdil Muxalib irraa dhufe radiyallaahu anhu qaal سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم رسولا. مئة إيمانا دمدميت جراجي نمني الله جل جلاله ربي كيا تلقاكيا جئي نمني جالتي إيمانا نكبا ودونتين مئة إيمانا دمدمي جرا وبالإسلام دينا ديني إسلاماتس كراكيا جئي نمني جالتي مئة إيمانا دمدمي جرا. رسولني صلى الله عليه وآله وسلم إرجما ربي تيجي نمني جالته مئة إيمانا دمدمي جرا ور مئة إيمانا دمدمي سر ربي نواتازو. أما جالوان كي إسلاما إيماني حلاوة كبا. تناز حديث شيخولين لمن بازن من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. واسدي نما إسا كيستي أرغمي سببا وانسانيتي مئة إيمانا حلاوة إيمانا سندمدمي جرا الله سنمالي جل جلاله تهودا إرغمان إساتي صلى الله عليه وآله وسلم تهودا الرجال تما تهودا غما إساتي مما سواهما وان إسان لمن جرورا. أين جالت الله جالت جل جلاله، أين جالت رسول ربي جالت صلى الله عليه وآله وسلم، أين ير بيتين ير لميتين ير أيو في أمر هوريك أمنر وهي ير أين جالت الله في رسول إساتي صلى الله عليه وآله وسلم. الحديث اقرأ الحديث إيماني جالوانك يا كإسلاما نورك أبا نبيتني إيماني نورك أبا نورك ناس رسول صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يرون إبس كما في الحديث الذي رواه الحافظ أبو النعيم في الحلية والديلمي في مسنده والطبراني في الأوسط بسند حسن رحمة الله عليهم رحمة واسعة من حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال ما من القلوب قلب إلا وله صحابة كصحابة القمر جي وهنتاني جي حال قلبي سنين أكا دومي سجيء حالك عبد التمالي بينما القمر مضيء إذا ألته صحابة فأظلم جي أدونما جئني إفو جرودتي جئكنا دومي سيدو في جالوانك يك إسلاما أكا نوفين إفني أوركي يروما جئني كن دومي سيكون إراكي ني إفاجي أكا نجيشو مالجيشو جالوانك يك إسلاما نمني يرو لا إله إلا الله محمد رسول الله جي صلوات الله وسلام عليه قلبي إسا كيستي نور إيمانا افتجرد يو ربي داف أججمي قد جالو فإفني كن جالو وانكيا يرو چبود لينو أمو نور قلبي تينيا كيس جرتو سنيدوتو حقوقما يرو غم ربي توبة ديميني أمو إفني سن أكسمتي نوئفا أكا أمانتنا جي أسميرا أكمتي نوئفا غم أدو gamadachi na waliin jirtanii akkamiin nu ifa yoo ammoo duumeessi ji'a sanirra dhufe nuuf hin ifuu bar garuu yeroo irraa ka'e ni ifa yoo dilii dalayne qalbii keenya keessa nuura jiru san nurraa dhoksa jechuudha yoo tawbaa istighfaara goonee gama rabbii dilirraa buqqaane ammoo nuurri san akkuma duratti deebi'a malee iimaanni arrabaan jechuudhaanii mitii jechuu jaalowwan kiyya islaamaa wanni ammaan tana dhabamte isii tana إيمانا كينيا جالوون كي كإسلاما جبيسو قمنا إيمانا كينيا تكفتشو قمنا واني قدان إيمانا كينيا لا في سومالي نبيتني. Dilii cubbuu hojjechuudha. Ibaadaa cufarraahuu akka rinciicoonu nu gooti. Yoo ammaan tana ilmiituutu jira, masgiida keessa taa'aa qara'aa jedhan, akka yoo dhuftee qaraate musiibaan sitti buututti laalee bira dabara namni. Yoo imaanni namaa jabaa ta'e ammoo taa'ee qaraa ilmi. Kophaa isaa maa hin taane faayidaa inni harkatu beeka. Jaalowwan kiyya Islaamaa, hawaasa kana keessatti urjii ta'eeti mul'achuu fadhaa namni yoo jee maal wali qaba? Namni dhufee qaroo baatu inni taa'ee kophaa isaa qaraa kaayyoo qabaa miti. Yoo cubbuu dalayne, jaalowwan kiyya Islaamaa, imaanni keenya irrachaati dhufti. Wanni guddaan imaana kanarratti laffa'u, imaana kana tikfachuu, akka waliin jenne waan nuu jajjabeessan Qur'aana, hadiisa qara'u, da'awaa, ilmii barachuu, tana cufa irrattuu hojjechuu qabna. Ammas jaalowwan kiyya ka Islaamaa, as keessa masgiida ammaan tana yeroo dhufnu tuujiin gaafadheera. Masgiida keessan keessatti ilmiin baratamu jirti hin jeen. Baratamu jirti? Hin jirtu. Hin jirtu balaaxaa dhis. Ni jirti jetta isinii qaroo jira, isin joolleera. Ani warra da'awaa tanaan deemuun baanaa bara. Ni jirti, hin jirtu, akkanuma bakka cufa na yaaman, hin jirtu ilmiin. Dubarii akkamitti imaanni jabaataa hogaa? Nama kana dardara kana cufaatuu bar ka wali qabdan isin teessanii. Ammaas akkam gootan ni beetanii, muhaadaraas nama yayyaamaa hin oolinaan isinin jaa. Warabbil ka'aba, ilmii isin lubbuu keessaniif sheekootiin ni jirtii miti, nu uumaa ja'an. Ati darajaa ta'e if beet. Ammaan tana haarayaa yoo jette, asitti wanni dura qara isin ja'an maali? Eega Qur'aana matnii yeroo qaraatee, usuulu thalaataa qara isin ja'an. Hundee sadeen san yoo jabeeffatte, eegana sheeknitti si beeka. Atuu ilaalee la takka irra haa deebinu yoo sin jee, irra deebi. Eegana Riyaadu Saalihiinuma seenan yookaanuu aqiidaa biraa, Aqiidatu Xahawiyyaa yoo taate, masha Allah, Aqiidatu Xahawiyyaa sanitti oofi. Ta biraati jira, ta biraa sanis aqiidaa as baafadhu, Kashfu Suwaat as baafadhuun si haa qaraasisu. San booda Riyaadu Saalihiin. Riyaadu Saalihiin haala kee ilaalee yoo jabaa taate buluuqa si keessa yookaan ammoo zayyadi siif zayyaduun atumaafi gaari. Buluuqa wahayyuu isin uuma tajriida. Magriiba booda tafsiirri masgiida keessan keessatti qara'amuu qabaan isinin jaa. Nuush magriiba salaattaniite laa qo'amii guyyaa jum'ataa qofa yoo boqonnaa baafattan. Amma dheengadda jumaa moo kam guyyaa san yoo ta'e malee qo'amii kan hin jijjiiramneen isinin jaa. Masgiida keenya amma akkana, warabbil kaaba, akkana magriiba booda guyyaa jum'ataa qofa hin jiraanne, tafsiirri yeroo mara jira. Yoo magriiba naaf hin mijaa'u jette, salaata subii booda jira tafsiirri. Riyaadu Saalii yoo fete, salaata subii booda jira. Joollee masgiida keenya keessatti Bukaarii qara'uu jirtuutu jira. Ganama Riyaadu Saalihiin, tajriidaa fi Buluugul Maraam, usuulu thalaataa nama qara'uutu jira. Irra hedduu masgiida deemee joollee xixiqqoo, ay ati hoo ati sin barbaachisu keessaa'uu guddaa bar. Wanni nu barbaachisu isinirra amma anafaa nama daawaa keessa jiru mokkam ilmiin guddoo waan nu barbaachistuu. Jaalowwan kiyya ka Islaamaa, hogguutuu taniin je'u takkaatu jira. Ilmaan namaa waliinis namaa waliin ka wal dorgomnu, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, beekumsaa fi amala gaarii qabaachuuni. Yoo ammaan tana nuti ilaalte, beekumsa ammayyaa dhiisiiti ta shari'aa Islaamaatu hin qabnuun isin hin jaabara. Garuu wal mormuu namni akka keenyaa hin jiru. Ilmi masgiida keessatti ani gaarra Rabbiitu jira boogaa baafanneetuma deemnaan sin jaa. Obboleesso, shugguxiin teenya rasaasa nyaattee jirti, tokkosneetuma deemna. Rabbumaatu Rabbi boo hin jirtuun akkana bakka meeqaan sin jee bar. Ajallakumullah, anuma yaaman hin jirtu. Wallaa isin akkanumatti beekamuu feetan mi? Akkasimi TikTok irratti mucaa bar viidiyoon tiyya biyuu አንተ mucaa 35K ነው እኮ ያገኘችው። What are you talking about? Akkas feetanii isin mucaa YouTubeiin tiyya guddatte bar, mucaa nam 900 bar subscribe. Tuni masaakiinaan siin jaa. Obboleessoo, ilmii akkaan siin jee uumaa sheekootii nu uumaa fida. Yoo as hin jirre bakka biraa dhaqaati barbaada. Yeroo san ni cimta yookaanuu akkumaan jee masgiida keenyaaniin jee bara amataa gadaa nama biraa tumaatu khutubaa isinii godha malee ijoolleen ganda sanitti dhalatte hin gootu. Tunu ammaan tana gandummaa fadheetii miti bara, hin gootu, nama muraa yaammatta. Namuma biraa yaammatta. Ilmi uumaa akkaan siin jee adeeroo, uumi. Magriiba booda tafsiira hin jijjiiramne. Asrii booda laali, waan takka qara'uu qabdaniin isiniin jaa bar. Yeroo san cimaa dhuftan, hawaasa keessaniif fakkeenya taataniin isiniin jaa. Tana laan Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, كما في الحديث الذي رواه الحافظ ابن ماجة في سننه، والحاكم في المستدرك، وابن عساكر في تاريخ دمشق، والطبراني في الأوسط، وصححه علامة الألباني في صحيح الترغيب، رحم الله الجميع رحمة واسعة، من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. جي بكم سبربادة دركما شوف إسك آلي ربي جلا بتما تهيت الرتي دركما جي جالوون كي إسلاما. طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. حديث نجو حديث سلافة دان سنجا ضعيفة يو هنكراني أكمل بيت حواس دورة أبتي تنتي أوديس تجا أكمل بيتن جالوون كي everybody will take you for a ride in ninja. Chufninu hada isini kabedi kara inni fada isin over kara inni fada mas'ala khilafa hintane chufa khilafa je isini jaba isino umare ilmin qabdu nama mudawwara uffate chufatu nama beekaa seetaa miti ni nyaadamtu obboleeso namni keenya ni beektaami gaazexaa afaan arabaatiin bar quraana see nama ol fuudhee dhungatu bar gowaldaasa akkasii kofalii warra biitu si jira hoo maal taate gaazexaa bar waan biraati wallaahi sin jaa gaafa tokko lal ummata bar warra nasaaraa kana arabootaatu jira miti sodaatota akka muslimootaa seete nuti bar xaaxxe jeenummaan teenya walirratti bar maal godhanni beeytanii waraqaa isaanii sangaa isaan pirintii godhaniititi nama muslimaa cofaatiifuu hiranii bar hatta ummata Jehovah Witness kiristiyaanota keessa jara xiqqaan eenyu Jehovah Witness maal godhan gaaf tokko ni beeytanii jaalowwan kiyya waraqaa san hin qabu silaa isinii fideetiin dhufaa'u Allah muhabbaa jetti qabeetiti tan agarsiisa Allah san agaree miti nama muslimaatiin fiddee waraqaa san maal jettii yoo jetteen Allah Muhammad sinjaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam garuu isin Allah muhabbaa jetti maal jechuu isaaniiti ingiliffaadhaa bar yookaanuu amaariffa jijjiirin እግዚአብሔር ፍቅር ነው God is love. Namni muslimaa maal jaa achirratti agareenii miti oo quraana rabbiiti bar jeetii dhungatee kiisha keessa kaayyatee deeman. Umaa takkan beeku kaasiin jee bar umaa takkan beeku xibbi sitti taphata xibbi mucaa xiqqaa dhukkee sirraa kaasa yoo ammaan tana karaa kana gabbaatan nin beekaa bar ijoollee ganda keenyaa gaaf takka pheenxoota lama dhiira dhala miniskartii uffattee deemti bar obsi naquudhaaf. Miniskartii uffatteeti haxira kana keessa namuma barmiila keessa cuubee isii baase malee hin jettu yeroo deemtu sitti dhuftee daawaa sii godhuuf dhufti bar ni kofaltaa yaa miskiina akkana qiib jechaa dhufta ati ilaalte oo bo adii qatarii jaarinni yaa obboleessoo daaraa sii godhuuf dhufte ati qatarii jettaani wallaahi siin jaa karaa kana gubbarratti istii inni wayaayi jaaniin ijoolleen ganda keenyaa cufa dhukke san booda manatti dhufanii na yaaman waan inni ammaan tana si himu bar bara 2003 akka bara Itoophiyaattiin si himu jiraa bar ajallakumullah amata 11 dura ijoollee dardaraa akka teessanii jirya umaa takka hin qabu waa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ቁርአናችሁ ውስጥ በስሙ ስንት ጊዜ ነው የተጠራው? ጂ ጋፊን ጋፈዳ ሀርከ ባሳና ዲቢሳ ረሱል ከኛ ሰለላሁ ዐለይሂ ወአሊሂ ወሰለም ቁርአና ከይሰቲ መቃ ኢሳኒቲን ሆጉሜ ቀዳውመን ሀርከ ባሲና ዲቢስ በከ tokko ጂ ረቢ ሲራ ሀጅጂር አቺ ከዱባሰን ተክቢርታን ኤሰ ጅርቲ አዎ ተክቢርታ ቀንጨሬን ቱማ ሊቦ likkitti dinnichaa nyaatanii jirtan. Bakka shanan san nuu fiddaa deebisee jira honnooti siin je hoggu takka jeelan. Maal taate bakka shani dhoome hoggu afur. Maqaa Muhammad je'uun, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hoggu takka maqaa Ahmad je'uun, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya'tii min ba'di ismuhu Ahmad hin jenne, sheekhanaa jeemi. Hoggu afur maqaa Muhammad je'uun, salawaatullaahi wa salaamu alayhi bi abii huwa ummii, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hoggu takka ammoo Ahmad ka je'uun, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haaya, hoggu shanii miti? Ee, hoggu shan jettee deebistaaf. Ni beeyti bar isiin siif hin deebistu, ati akka deebistu si gooti. Yoo beeyte shan jettaan. Nabi Iisaan alayhi salaam yookaanuu Iyyasuus Kiristoos alayhi salaam Qur'aana keessatti maqaa isaaniitiin hogguu meeqa dhawamee ja'a? Harka baasaa naa deebisa. Nabi Iisaan alayhi salaam Qur'aana keessatti maqaa isaaniitiin hogguu meeqa? Mee usaamee ijoollee xiqqoo san, ati ka boodaa keelloo koo uffate san. Aboo, takbiirtaan eessa jirti? Oo, kana boo Rabbiin urjii haa godhu boo. Aboo, isin cufaatu Rabbi urjii haa godhu. Gaafiin jabduun ammaan tana gaa, hoggu 25 ka dhawameetu caalamoo hoggu 5 ka dhawameetu caalaa siin jetti. Rabbi sodaadhu. Fuulaan lafan dhoyin. Goojjoo nurra ijaaruu jiranii bara. Nabi Muhammad salawaatullaahi wasalaamu alayhi haadhaa fi abbaa ni qaba? Ee, ni qabaa jettan. Nabi Iisaan alayhi salaam haadhaa fi abbaa ni qaba? Abbaan qabu. Haadha hoo? Haaya, dubaree abbaa guddaa akkana akkatti ta'uu lakbar. Abbaa guddaa irraa ka uumameetu tuutu irra caalamu, abbaa normal irraa ka uumameetu tuutu irra caalaa sin jette. Siif hin deebistu, sammuun ta'e yaada leeydu. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jiruudhaan ni jiran moo du'anii jiranii sin jaan? Bi abii wa ummi, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, du'anii Madiinaa jiran gaa, salawaatullaahi wa salaamu alayhi. Nabi Iisaanuu alayhi salaam du'an moo ni jiran? Akkasi moo kam? Ol fuudhee ni jira gaa. Nama du'eetuutu irra caalamoo nama jiruun jiruutuutu irra caalaa? Deebii deebistee lafatti hin kufin. Goojjoo nurra jaalan, goojjoo nuti muslima jechuun nama du'aa takka hin agarree, nama gatii hin qabne. Mas'alaa xixiqqoo bismillaahi jettee maa qaraatu, alhamdulillaahi jettee maa hin qaraane, rabshaa taakkanaaf oodha. Warri biraa ammoo nurratti hojjechuu jiran anaa fi ati jahannam nu geessuudhaaf. Qur'aanuma keenya eessa jira? Qur'aanuma keenya keessa furmaati, Qur'aanuma keessa jira. Furmaanni hadiisa sahiha keessa jira, jaalowwan keenya. Fuudhaa dubbisa. Shugguxii teessan rasaasa nyaachisaa isinitti haa dhufan. Kanuma isaaniitiin lafaan isii dhoytan sin jaa bara adeero. Garuu eessa onnu akkan sin jee bara. Ka Rabbii, karaa Rabbii ka nama yaamu inni nun qara'uun sin jee dhiisi ka biraatiin. Waan biraatiin fitnaa meeqa, jaalowwan kiyya.